Imimmaan buusee kiniiniin gubbaa dhaabbatan eenyu kabraa jira? Qaanii tee, safuu tee, ajaa tee, ajaa tee takka takka si gad diiguwan. Duniyaa jaalachuun duniyaa hin jaalanneen duniyaa akkamiin godha haadha ilmaan sadii lakki haati ilmaan sadii na jaaladhu hin jenne ajaa tee nama haadha ilmaan sadii ilillii dura dhaabee boo'is malee jira. Way qaanyii sumatti hin koflee sumaan ajaa'ibee namni guutuun si ajaa'ibee si jajee si kofle an deebisaa bar takka takkatti hin qaba nama deebisaa quubsaa namaa kan nu bar arra ol baate duniyaan mana galte bilbila na jalaa kaasuu didde jettee waa meeqa haasooyte hajiif hin godhin kaa tilifoona bilook meeqa meeqa si godheetiin bar tilifoona adda addaatiin meeqaan adda woltee gizeen sagalee tee ta'uu dhage sirra cufuu ture hin beektu hin beektu maa sheekayif goota Ha? Duniyaan na hojii haasa'uu feeti. Maarreedha. Jaarsa sii bira teessee haadha ilmaan sadii kam gootetteeni. Gowwaa dheeyi tiimii jan haaqila immoo cinaa qabii tiimi. Ati yoo haaqila taate jeetiin cinaallee qabee sitti himee nama fahamu nama namarraa fahamu san ta'uu dhabdee maayyibummaa fi gowwummaa teetii fi jaayilummaa teetii fi waan ati taate si Akkanatti miilaan irra deemtee laal barbaree girgiraana naqxee maal duniyaan dhalaa beera sii akkasi Harmallitti naan akkasi jaa harmallitti isaa galfatte amma wanni narraa baddu bogga qabu jira. Barbaree dibdii miti ati laal girgiraa naqxeeti barbaree. Barbaree osoo goddootti naqatti irraa lakkatti itti ulee itti ulee itti ulee laa wanni godhaan. Laal abdi waan nuti sirra dalaguu deemnu. Hawaala buusisa malee hawaaluma buusisu malee. Hawaalaan buusifnu maal qaba ofii kofoo abbaa namaa hin qabu bara. Hashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota duniyaatu warreen taatan jirra jirtu isin jecha jirra. Baga jiraattan baga olumaanuu jiraanne asiin nu ga'een isiniin jecha hundi keessanuu warreen biyya adda addaa irratti isin na daawwachaa jirtan salaamtaan tiyya irraa kaate bakka jirtutti isin haadha qabdu duniyaan maal qabattee dhufte kofli kofli na godhaa aari aari na godhaasi ni isin koflu ni isin aaru leennoo waan hin jireenya fadhuuf waan hin umrii dheertuu jiraachuu fadhuuf akka mataa kiyyaatti jechuudha akkasumatti umrii dheertuu naa kannuu fayyaa akkasumatti naa kannuu ilmaanuma oromootii fi musliimaa fi kiristaana hin jenne hunda keessaniifuu warreen biyya adda addaa keessa jirtan fayyaa fi umrii dheertuu rabbi isin haa kannu isin jecha du'aan isinii godha akkasumatti du'aan naa godha anaafillee. Aduniyaan maal jechuu deemti kalee maaliif deebisaa hin deebisiniif jechuun keessan hin oolamu. Dhugaa dubbachuudhaaf roobaa jiraasi mana kiyyaas gabboon feene ijoollee tiyya biraas gabboon feene la'innooleesh waan lifcaaca akka isaanii tanaa jee manaayis gabboon feene waan lifcaaca akka isaanii kanaa jee ol bee dubbachuullee hin feene waan feete haasoytu keessaafuu tiyyaan xabaqaan aniisaa ja'aniin san Barbaree fi soogidda walitti dhuufdee anaa tana na dibda. Na obaasta. Ana ana nan beektu waan feete haase barbaree fi barbaree fi maal walitti dhuufdee na dibdame barbaree fi soogidda walitti dhuufdee na dibde barbaree fi soogidda walitti gisee dhuuban nama dibara kam nama godhiiroo nama gabbisa moo nama furdisa moo nama qallisa moo maaliif doo silaa ta diban san silaa si naashidaan naashidittiin Barbaree fi soogiddi wali dhuubeetiin duniyaa dubeettu san siif du'aa qaba malee anaafii miti. Ni wallaaltee ni irraanfatteetii si duraa ol dhoytees. Sii fi seeyfuunis duraan dhugumatti isiniin kabajee isiniin kabajee kabajaa namni guyyaa tokko hojii nyaatee kabaja kabajani isin kabajaa san jaalala seetanii. Kabajaa jaalala seetanii duniyaan nu jaalatti duniyaan ni jaalatti duniyaan ehee an namaan jaaladhu dhabeetiin seeyfuu seeyfuu jaaladhaan. Namaan jaaladhu dhabeetiin seeyfuu jaaladhaan yeroon nama jaaladhu hin jira. Dubra moo aniin tun maali? Aniin tun dubra moo harmalla moo maa irrattiin si jaalachuu dandeenya? Maa irrattiin si jaalachuu dandeenya? Ana haadha ilmaaniiti, nama kabajaa qabu, haadha dhiiraati, na jaalatti sumaaf magan malee doomaa muqaffila cufaa qolloffii deemee haadha ilmaanii na jaalate jee ol baay'ee hoggu takka ililli hin dhaabbatu, hoggu takka deemee na arrabsu, hoggu takka waan fedhe haasa'u, hoggu takka abdii ulaatti qollofeetiin ka'ee duniyaa biraan dhaqa. Inuma duniyaa biraan buletteeni. Ayi gowwaa akka keetii gaa doomaa doomaa ka aqlii hin qabne sukkara dhibbatti kaasiiti daqxii itti kaasiiti tamaam akka inni aaree fiigee lubbuu tiyya na baasu akka inni waa meeqa na godhuuf san hunda dalagu jira siin beekani tamaam ee inni aaree dhugumaan seefuun isa bira dhaqee duniyaa bira dhaqee jee akka aaree waa na godhuuf gocha kana hunda dalagu jirta amma immoo akkumaan siin jee yoo fuudha feete Fuudha feetee rakkoon fuudhaa kan si jiraattu taate intaluma si biraa san fuudhe. Ani isaan san ifiifuu si feeti. Ifiifuu si feeti anna jaaladhu siin hin jenne siin fedha siin hin jenne takkaa siin heeruma siin hin jenne tamaam rakkadhee rakkoo na baasi siin hin jenne dhugaa dubbachuudhaaf akka nama takkaatti gaafa ati lakki isaan kana saahibummaa walitti turre duniyaa tana waantiidha roorroo siin danda'utte dhugumatti nama roorroo saniif na cinaa dhaabbatuun see laakiin cufaa qolloffii maayyibii nama akka keetii kana hin seen. Lakkii na jaaladhu. Obboleessa bilbila keetirra harkan keenya akkami jettee ol baatee sheeka if goota. Sheeka if goota an bilbila kana sababaa keetittiin shaashaa san tolchee ol baasee bilbila keetii fi takka takkatti miseejii ta'e takka takkatti ol baasee si qaanyeessa. Arra silaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya gurbaan arra haajiif godhee asirratti ol ba'e waa hedduu haasa'u kuni miseejii isaatii fi bilbila isaa ol baaseetiin risaalaa isaatii wajjin ol baasee silaa shooshaashe miidiyaa kana gubbatti isa qaanyiisa. Tilifoona kuni jarjaraan akka keetii cufaan qolloffii kunis jarjaree tilifoona cufee odoo nan si wajjin haasa'uu fi si wajji haasa'uu dhaba addan baafatin bilbila maqaa seeyfuu ja'amu irratti arguudhaan tilifoona kiyya cabse. Tilifoona siin naa bitee? Way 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 takkaa ifiifuu tilifoona qaalii qabattee ni beektaa? Tilifoona ifiifuu qabattee ni beektaa dura namaan waa jechuu dura nama kanaan gizee waa jee qubni meeqa akkasin na deebi'a dubba jettee if gamaaggamuu qabda. Si tilifoona naa bite na jaalattee tilifoona naa bittee maashaallah alee maa akkanatti kijiba akkana dhugaa uummata fakkeessaa? Sila abdii abdiin ka akkana jee garaa gubaaf himi. Tilifoona kana inni mataan isaa tilifoona kana eenyu eenyu akka maallaqa Ameerikaa irraa naa ergee tamaam tilifoona kana eenyu bite guyyaa fi za'aa fi nama maallaqa naa ergee fi maqaa isaati wajjin ol beeyoon si qaanyeesse ma ha mee dachiin siin gadi hin cittu samiin si oliin hin cittu akkam taata duniyaaf tilifoona naa bitee gizeettu tilifoona mata dheeraan harka jiru Tilifoona amata dheeraa na harka jiru gurra ifi gootee anaa biteef jaallasitiif hin biteef gizeettu amma abduma garaa gubuuf moo jireenya kiyya kanatti wara falaaquuf moo lubbuu tiyya tana na baasuuf moo maaltu xaana kana siyaasa mee ammoo sumaatti tilifoona naa bite mee xiqqishuma takka man qaanfatin yeroon akkam jeen tilifoona siin naa biti jee tilifoonaan tiim obboleessa kiyya Aniin kun nama akka keetitti dalagatee bulu nama rakkina qabuu miti. Maal tilifoona hogguma akkamiin akkasi baalagoomee shallee ta'ee baalagee ta'ee tilifoona ati naa bitteen fudhadhee deema. Obboleessa kee xiqqishoollee taatu namni ni qaanfataa rabbuma qaanfatee rabbiis qaanfatee ilma namaatis qaanfateeti kabajaa namaatii fi darajaa namaan buusuu bara. Kabajaa fi darajaa tiyya buusuudhaaf ati imma kana hunda haasooyta malee Tilifoonni ati naa bittees hin jiru. Hariiroon naa fi ati wajji qabnuus hin jiru. Duniyaan si heerumtuus hin jirtu. Harmallaa taate harmallaadha yaa rabbii jina fuudhii siin hin jenne ani haadha dhiiraati kabajaan qaba. Kana immoo kana maayyii biikka keetii cufaa qolloffii akka keetii kamanaa na gabbaaseetutu arrabaa fi gocha ati xaana na gootee fi na arrabse kana isaan na mude. Manatti nama qollofanii Mana nama qollofanii hobbaas duniyaa hawaalaa irraa buusnaa. Ani wallaahi billaahi sii fi isaa fadheen isin jibbe malee daqiiqaa takka naan fudhattu ni beektaami. Gizee nan dubbii ka'ee daqiiqaa takka naan fudhattu. Abdi guyyaa takka si bira hin bulu. Taa'i jeen dadhabe. Yaaboo hariiroo wajjin qabnu naafi seeyfuu kana hariiroo wajjin qabnu inni akka fedhe waan fedhe haasa'us ani isarraan dalagu maaliin teessan juuni dhaabbuu jeen karadhee si dadhabe. Dubbii ati isa isa filiisuu fi garaa isa gubuu haasoytu kana dhugaa see hiccitii isin jidduu jira maarree isin jidduu jira jee manatti dhaqeef an tilifoonni kiyya cabuus rakkoon qabu baga cabe hayyee baga cabe tilifoona kiyya ni cabse maaltutu manatti isa geesseef maaltu manatti isa geesseef barbaadannaan gabbaa Gad deema ala baa karatti akka bee dhiira akka isaa irraa kafalachuu malee mana isaatti dalagaa qabaa wee mana seefuuti dalagaa qabaa seefuu dhiira gizee jaanii dhaadachuu turte namni dheeraan homaa namaan godhu maarree namaan godha akkuma amma duraatti illee addaan isin eeguu ture leesh sababaa kiyyaan waliin tuqina sababaa kiyyaan akka namni homaa waliin godhe jeen addaan isin eeguu ture akkasumatti gaffiiganii hulaa nama qollofuunis faayidaan qabdu dhiira akka ta'etti sallameen bichaadha namni adda isin qabulleen hin jiruuti walmaan feeddagina kamoote hoggaasan Kamoo hote hoggaa san duuba dhaabbattee harka dhooytiif malee akkatti akkattiin harka isinii dhawu warri olmooti. Maalu maaliif wal dura fiidan? Maaliif wal dura fiidan? Maaliif hulaatti cufta? Hulaatti cuftee bara. Haa jettanii hafuura hafuura hartanii maa wal hin tuminaa qacollatti maa wal gadi hin kaayinaa? Gakkeessanii yoo maal hin tuminaa? Ati sodaattee maaliif ala fiidda? Hulaa maatti cufta? Hoo kubsii tanaan ala sii kana hoo maarree duniyaa hawaalaa irraa buusa daqiiqaa takka naan fudhattu. Mee siif intii sana maal isiin hawaalaa irraa buusettu isin lachuu irra hawaalaa buusee isin garsiisu. Hawaalaa sii fi anii isaa irraayis buusee isin garsiisu mee anummaan duniyaan ta'e isin agartan tuni hawaalaa isin irraa buusee isin garsiisu. Amma ati jabaadha nama jabaadha isin lachuutu isinatti namne hulaatti qollofteeti hoo. Ani duniyaa biraan dhaqaati ati mana kana keessatti hin kubzii takka takka si fida. Ayi maasha Allah aleeka jabaa ati nama jabaa. Nama jabaadha namni akka keetii addunyaa irra hin jiru. Ani ta dhalaa tun iffaarsuudhaaf hin jiru. Ani ta dhalaa tun wallaahi billaahi waan takka na goota jeeyyaatu. Yoo mana kee dhufe waan takka na goote jeeyyaatu. Ifitti amantummaa fi onnee qabaachuun. Bareedina qabdaa? Maarree qabdaa? If qaaleessuu jettaa? Ani hanqa kiyyatti doolaarra irraan qaalii. Hanqa kiyya doolaara irraan qaali. Rakishaa simi takkaa if rakisheessee illee hin beeku. Na jibbee fedhu jibbee kara fedhe adeemu. Na jaaladhu hin juunani. Na jaalateetu ilmaan sadinarraa dhalee. Tamaam abdi imaan zawzaw imaan zawzaw teetiti ijaa fi sagaltee wal fakkaattee imaana dhabee deema malee imaana dhabee mee dhalaan inni fuudhe tamtu hojii jiraachuu jira. Takka ittiin beekuu qabdu dhalaan inni fuudhe eenyu wajji jiraachuu jira. Eenyu wajji bulu jira. Inni inaadaan godhee duniyaa qaqqabaa jeeti dhalaa taanii fi taanii zaabu jira malee dhalaan takka hojii jiraachuutu hin jiru. Yookaan hir'ina qabaadhee yookaan an fokkina qabaadhee yookaan namaa gad jiraadheetiin obboleessa kiyya namaa gad hin jiru guutuu namaati alhamdulillah fayyaa jaa hin qaba araba ibseete maarree ibseete bareedina kam qabda alhamdulillah hanqa kiyyatti rabbii kiyya galataan galfadhaa bikka takka irrisee nan uumne zamana abbaa abbaa iffaarsa koflu koflaan bareeda dhaabbadhu dhaabbidhaan bareeda taa'u taa'insaan bareeda akkasumatti sanumaafuu haadha ilmaan sadiiti lakkii koottu na jaaladhu yaaboo dhiiraan dhabe jeessitti boo'ee jiraan si boo'ee jira si karadhee jira dhiirti si malee dhabamtee jirti yaaboo na fuudhi yaaboo siin heeruma jee si karadhee jira ani moo anammallee hanumaan haadha ilmaan sadii dubra intala xiqqoorraan an qaalittiin hin beeka. Akkasumatti silaan dhan dhalaa rakisha ta'e dhalaa humaa keessa hin jirre ta'e guyyaa inni asiin dhalaan irratti ofe asiin dhiiroon naqa. Leesh kabajaa tiyya eeguuf inni dhiiraa sagal fuudhuu wanni natti hir'isaan jirtu. Kabajaa tiyya naan eeggata. Akkasittiin kabajaa tiyya eeggachuu jira. Ati abdii sirra fuudhee jira maaliifi Abdiin hinaafsisa saahiba isaati hay obboleessa kiyya jaartii saahibaa nama jala jaalatanii sumaan arge sumaan arkeewu duraan ka'anii waan ati kana dirree baatee tuun ture akkanattiin akka nama baala baala sirra qabee si dhooysu jira ajaa teetiif askaa ta'e si dhooysu jira tamaam afmee narraan hin ta'in ijee bareedina maal qabda maaliif si jaaladha akka isa deebitu lakki yaaboo isa na deebisi jeen si karadheen Yaaboo isan na deebi isaa hojii waliin nu deebisi jeetiin si karadhe ilaa ammaa ammaa mana kiyya keessatti assalaamu alaikum walitti hin qabnu isan na deebisi jeetiin karadhe mana kiyya keessa booneen ilmaan kiyyaa hojii jiraachuu jirani. Ha rakkina tokko malee hir'ina tokko malee boonee ilmaan kiyya wajjin jiraachuu lakkii rakkadhe hoon na gargaariin sin jee rakkadhe hoon na gargaariin sin maa akkana gurra fi goota maa akkana gurra fi gootee gurra hin qabne fitti gootee Eywa ati nama maasha Allah nama nutti nafin takka namni duniyaan jaaladhe ta'uu dhabdee maayyibummaa fi gowwummaa teetii fi jaahilummaa teetii fi waan ati taate si arkee tamaam dhuga dhugaa sitti hime obboleessa kiyya naati walitti hin fakkaannu. Ana haadha ilmaan sadiiti sin baasu maarra gizeen sin ijoollummaa qabaatteeti obboleessa kiyya ijoollummaa qabaattee ijoolleedha xuuxxoo siin oon jaarsa guddaa arrii duniyaa umrii duniyaa lama sadi yoo taate malee sanii gadi hin taatu akkasumatti Qaallittiin si bira teessee na arrabsitu. Lifcaachisiin san an arraban qabu. Ani bishaanirraan xaliila. Ha? If qaaleessiti. Maal na bira qabdi? Tana alaboon an alaboonii miti. Mana kiyyaas kottu. Mana kiyyoon beeynes mana kiyya siin barsiisa. Akkumaan gubbaa tolu kanatti mana kiyya keessallee tola obbolii. Hoo takka takkatti naa himi barbaaddee takka takkattiin quraana irraa sii qaraa. Tamaam nama ati teessee na arrabsuu miti an siin beekaa isin lachuutu isiniin beekaa afaani hudduu teessan isin beekaati sheeka sheeka if gootanii ol baatanii sooshaal miidiyaa irra waan takka naan hin jiinaa. Kabajaan kabaja qabdi arrabni arraba qaba ani yoo isin an qamma dura guyyaa takka hojii nyaanne jeetin isin kabaju jira wallaalee jaalala seefuu si fakkaatteeti. Waaniin kabajaadhaaf mana keetitti haati ulee fi mukaan na gubbaa dhaabbattu firraa si kardhu kabajaa kabajaadha ati sodaa si fakkaatee muka hudduu si qiceen si firraa si roga maal ati soogiddaa fi barbara yorin naa laayixaa mi tamaam an nama kana barbaree jala kaa'ee akka bukuuraatti akka intala aruuzaa jalaa fi gubbaan sitti ulu nan beeytu ati nan beeytu nama akka sirraa dalagu tokko jechuudha duniyaan tamaam ati ichitti hawaalaa irraa buusi tamaam ani waaniin an si godhu bichaa laali. Waan biraa takka hin barbaadin ichitti isarra hawaalaa buusiti duniyaa waan isin sirra dalaydu filima isin sirra dalaydu bicha hoggaa san laaliti qooda hoggaa san naa keessa takka yoom dhalaa dhalaa agartee miti ati hoggaa ati gaafati waan goote mush akkana gattaa'ee fincaanuu dhaabbadheen fincaanee si garsiisa biiftii tiyya sumaa fi sayfuunu jaarsattiin galchuudhaaf deema maarree jee sheekeef godhu kanaas sheeka sheekeef hin godhin tamaam haajiif hin godhin. Wal beeynaa wal guddisne. Ka taa'ee boosanii. Namni kiniinii fi bishaaniin gubbaa dhaabbate san jaalala duniyaa jee boosan nama biraati. Arran jaalattu akka jaarsa deebituuf arra yoo kaa mana deebite telefoona na jalaa kaasuutitti qaanyee sanumaafuu akka namni natti hin kofalle jeetiin ol bee gurra fi godha hin taatu. Duraan sirraa hafte. Kabajaan fi iktiraama fi eeggachuun duraan sirraa hafte. Duraanuu iktiraama kee hin eegganne nin jaaladheette intaluma haadha ilmaan sadii tana intala mata 15 rabbi si godhe akkasi jaalala siiti boochee manaa kamaa hundaan si'aani dooktara bati biran dhaqin hin qabdu maa akkana gurra figgoota antanan jaalanne maarreettee gurra maa figgoota dooktara meeqa bira si geessan sababaa jaalala siiti yaa badu'e onneen na dhukkub achi ati jechuun sanii jechuudha. Sheeka sheeka hin godhin yoo nama beeku taate deebisaa sii kanneetiin jira. Kana booda sitti hafte taanaanis an nama quraana jalarraa ka'ee gubbatti sii qara'u tokko tamaam. Abdi yoo dhiira ta'e dhiira akkasaa mana san cabsee baasuu baate.